Abbaa Macaa, yaa dibata dhiiba Nabi Daawit, abbaa sagalee, abbaa takbiiraa, kan yeroo sagalee kaasanii Rabbi zakkaran mukaa fi citaan, gaaraa fi gaarri, bishaanii fi shimbirri jala wacu, yaa Raayyaa Abbaa Macaa, Raayyaa bin Nabi Daawit, Raayyaa Abbaa Macaa, kan ufa fakkaatan, kan nutis isaan fakkaannu, bareedaa Abbaa Jifaar fakkaatu, kan Shee Amiin Ibro fakkaatu, Raayyaa Abbaa Macaa, kan Dooktar Jaayilaan fakkaatu, Raayyaa Abbaa Macaa, yaa saahiba Sufiyaan Usmaan, yaa saahiba Shee Jamaal Aliyyi, gooticha keenya Raayyaa Abbaa Macaa, Raayyaa Abbaa Macaa, namni goota ja'an, namni mushida keenya ja'an. Raayyaa Abbaa Macaatiin waanumaan ja'uu fi jechaan ji'uus hin beeku, kana Raayyaa Abbaa Macaatis ni beeka. Yakki kee maali jaanii gaafatan Wayyaaneen qabdee Dirree Dhawaa tanatti qabdee. Yakki kee maali? Himi, yakka kee dubbadhu jennaan. Yakki kiyya ka jalqabaa Islaama ta'uudha jee. Inni lammataa immoo Oromoo ta'uudha jee. Raayyaa Abbaa Macaa jaanii. Oromoo ta'uudha jee yoo kun yakkate. Goota kana akkanaaf biyyeen nama harka nyaataa. Maaliif duniyaa irratti biyyaa bahee amma Raayyaa Abbaa Macaa wayyaan harkaa viidiyoon harkaa, yaa Rabbi, biyya tana naaf fidi. Raayyaa kiyya biyya tana naaf fidi. Shee Amiin Ibrootu naaf fidde.